Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota keenya, akkuma beektan Filaaviyoos booji'amee Orhan Bey fuulduratti fidameeti jira. Filaaviyoos akkuma arkitan uffata Turkii uffatee mul'ateeti jira. Dhuguma Filaaviyoos Islaamummaa fudhatee? Mee amma waa'ee isaa kana isinitti haa ibsinu. Yeroo ammaa kana namoonni baay'een jaalala jechuun himachaa jiru. Moo Faaximaa Haliimee dursuun Filaaviyoos haa ta'u jaalala Yiigiit natti fakkaata. Jaalalti Yiigiit hunda isaanii caalaa baay'ee guddaadha. Sababni isaas Yiigiit Faaximaaf lubbuu ofii illee ni kenna ture. Tasuma dhimma itti hin baane. Hanga kana Faaximaa irraa deebii tokkollee hin arganne. Haa ta'u malee waada gale eegee gara Orhan Bey deemee dhugaa jiru kan abbaa isaa Orhan Beytti ni hima. Inni Sheenshaah mormee isa saaxila. Ija Faaxumaa qofa keessaa akka imimmaan tokkolleen dhangala'u waan hin barbaanneef. Garuu kan nama dhibu fuudhaa fi heerumni Faaximaadhaa fi Yiigiit waliin hin raawwatamu. Yiigiit sheeyidee ta'ee ni raawwatama. Gama biraatiin Filaaviyuus lubbuu isaa balaadhaaf saaxilee yaalii isa dhumaa isaa taasisu ni argama. Daawwattoota, onnee Filaaviyuus keessatti ibsaan Islaamaa akka bu'ee jiru duruu ni beektan. Kutaa itti aanu keessatti kun ibidda boba'aa ta'ee ni mul'ata. Yookaan gara ibidda boba'aatti ni jijjiirama. Eeyyee, kutaa itti aanu keessatti taajjabbii guddaan nu eeggata. Yookaan ni ibsameera. Mul'anni wal fakkaataan irra deebi'ee ni mul'atama. Mul'ata Usmaanii fi Soofiyaa gidduu jiru, Usmaan Bey mataa Soofiyaa fudhachuuf yeroo yaalu Soofiyaan yeruma sanatti shahadaa dubbattee jirti. Ammas wanti ta'uuf deemu isa kana. Orhan Bey Filaaviyus eenyuutu na jalaa si oolche yeroo gaafatu, Filaaviyus ammoo deebisee Rabbii jedhee ni dubbata yookaan Allaha ni ja'a. Eeyyee, sirrii dhageessaniittu. Filaaviyus Orhan Bey bira osoo hin dhufin dura Sheek Musaa waliin wal arguun isaa ni mala. Sababni Filaaviyus uffata Turkii uffatee jiruuf isa kanaafi. Akkasuma carraa lammataa ni jira. Orhan Filaaviyus akkuma ajjeesuuf jedhutti Filaaviyus jalqaba iccitii seeyfii kanaa natti himi jedhaan. Orhan seeyfiin kun mallattoo alaabaa Turkii akka qabu ni hubata. Orhan Bey immoo Filaaviyus maatii Muslimaa irraa akka dhufee fi nama Bizaantii akka hin taane sirriitti hubata. Daawwattoota, maqaan Filaaviyus erga Islaamummaa fudhatee booda battalumatti Evraanoos ta'a jedhanii yaadan. Akka seenaa Evraanoositti akka jijjiiramu ifa haa goonu. Eeyyee, akka seenaan jedhutti illee Evraanoos Bey Orhan Bey hiriyyaa dhiyoo isaa ni ta'a, akkasuma Turgut Bey illee caalaa jiraatee jira. Filaaviyus erga Islaamummaa fudhate booda seenaan jaalala Faaximaa fi Filaaviyus irra deebiin akka hojjetamu mee isinitti haa himnu. Akkasuma iskiriiptii keessatti illee akka barreeffamu beekamaadha. Seenaan jaalala Filaaviyusii fi Faaximaa xumura gammachiisaa kan deeggartoonni yookaan hordoftoonni barbaadan ni ta'u. Akkasuma cidha isaaniillee isaanii ta'u ni agarsiifama. Daawwattoonni Faaximaa fi Filaaviyus waliin arguu barbaaddan sanduuqa yaadaa keessatti Faatifiyus jechuudhaan barreessaa. Galatoomaa. Eeyyeen, xiinxalli keenya kan guyyaa har'aa kana fakkaata. Xiinxalli keenya akka baay'ee isin gammachiise abdii guddaa qabna. Warroonni chaanaala Oro Record bakkeedhaaf haaroo taatan chaanaala keenya iddoo subscribe jettu kana tuquudhaan mallattoo bilbilaa kana tuquudhaan ol irra kaa'adhaa. Xiinxalli keenya kan torbee kanaa yookaan kan Kuruluus Orhaan kutaa 15ffaa kana fakkaata. Xiinxala biraa qabannee haga walitti dachaanutti nagaan nuuf turaa isiniin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.